Dalage. Maashaallah. Dalasiisa jirta. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dukkanaawaa fakkaatallee yerumaattu magriiba. Amma gaa hawaasa keenyaa kaani Ugaandaa jiran quba bira dhufnee jirra, kan baalaamu maal jedhee. Magaalaa gudditti Kampaalaa. Dhufnee jirra, amma gaa isaaniin simatamaa jirra. Imalti amata baranaa Keeniyaan eegalte sun Su'uudi Arabiyaan amma kunoo Kampaalaa dabartee jirti. Barana waan adda dhaabbattu hin fakkaatu. Akkana. 2023 kun haa beeynu boo, kanuma imalaa rabbitti hin godhin. Wallaahi. Imalaan eegalamee Keeniyatti eegalle amata kanaa. Akkasii bar dubartii. Keeniyaa eegalle. Amata san barsiisa. Amata san Keeniyaa eegallee Su'uudii waggu lamatti deebinee san booda amma immoo nu har'a Kampaalaa jirra. Borus gaa torbaan dhufus bakka jirru rabbumaatu beeka. Allahu alam. Insha Allah gaa wanni isiniin jennu, dubbiin namni keenya bakka deemutti khayrii dalagaa deema, toltuu hojjetaa deema, ashaaraa wayii kaayaa deema, masgida karaa lamaa kaayee ilaa har'aa deemaa jira. Asittis masgida ashratul mubasharaa ta'us wahuma kaayuu deemanii. Akkas. Namni hundi gaa hawaasa kana akka gaariitti akka hamilee itti gootan, waliin taanee wajjiin taanee ashaaraa wahii akka keenyu barbaadanii, jarri kun dildila tahanii khayrii ajaa'ibaati. Mu'minni akkuma roobaati, bakka bu'e hunda ni fayyada akkuma jedhan. Namni tokko hanguma qubatee yeroo eeggatu, hanguma yeroo eeggatutti waa hojjetuun dhugatti carraa ajaa'ibaa ka Rabbiin hawaasa keenyaaf kenne yoo jedhan soban ta'u. Rabbiin gaa insha Allah isaan haa milkeessu jennee Rabbi irraa kadhannaa, akka milkaawan, waan alaammatan sanillee akka dhaqqaban, waan kajeelan sanillee akka dhaqqaban insha Allah Rabbi irraa kadhannaa. Fi har'a gaa Yugaandaa jirra. Dhufiinsa kana gaa dhufiinsa khayriidha, ka barakaadha. Sheekh Anwaari nu dura as seenanii Sheekh Ali Jimmaa, Ustaaz Najaash waliin taaneeti har'a gaa ka as jirru. Insha Allah akka Rabbiin hunda keenyaa'uu milkiin nu galchullee Rabbii keenyarraa kajeella. Mee Sheekh Anwaar gaa waan ji'u Sheekh Anwaariif dhiifna amma. Maasha Allah, wallahi sheekh keenya akkuma jettanii hedduu takka gartee warri Ugaandaa kun dargaggeessi isii akka malee gartee qophii darsiis eegalanii, tafsiira qara'u jiranii, rushii waa fudhatanii deemu jiran. Irra guddaa gaa akkuma isinuu agartanii biyya alaa kana deemtanii, galaanni gartee karaa Naayiroobiitiin achi deemu kun yeroo hedduu masjiidaas ka sossoosu jiru biyya alaa kana isaanu akka malee jechuudha. Tanaafuu insha Allah warra kanallee gartee bu'uureessinee gadhaabnee jabeessinee waan isaan barbaadan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu. Akkaataatti gartee isaan kun diin kana gajjabeessanii markaza bareedaa tokko gadhaabanii irra jabaatan insha Allah bi'innillah ni goona. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf haa laaffisu. Hedduu takka duuba gartee an biyya tana Naayiroobii tana jirrallee, Naayiroobii tanatti takka eewa ayyee. Naayiroobii tanatti takkaa gartee biyya tanallee hin dhufne, gaafuma Rabbi ni dhuftan jee malee isin taatu. Duuba sheekhinis takkaan dhufne, Sheekh Alii Jimmaatis. Ajaa'iba bara, waan ajaa'ibaati. Wajji dhufne jechuudha. Wajji Ta duraati. Ta duraati. Har'uma miftaahni biyya tanaatu banama akka hawaasa keenyaa. Inshallah. Gaafattoo isin Naayiroobii dhuftan san silaa fedhanii turan. Hin mijjooyineef, isinillee baallama waan qabdaniif deemtan. Duuba har'aan tana wallaahi beeyta fi'aa qaliila. Fi'aa xiqqoo takka tagartee imaana qabdu. Fi'aa xiqqoo takka tagartee. Daarul Arqam. Akkasi kunoo Daarul Arqam sani gartee. Masgiidni illee nu dura maqaan bahe malee silaa Daarul Arqam jennaan. Akkasi, maasha Allah. Garuma takka ta Daarul Arqam goona, masgiidni illee nu dabru. Masgiidni Garee nu wayii ta gartee. Daarul Arqam ta Daarul WhatsApp illee Arqam. taatu. Akkas. Har'aa gandi kun Daarul Arqam jira jechuudha. Daarul Arqami gartee hedduu takka gartee waa xiqqoo jiranii akkana godhe. Waa xiqqoo gartee jiranii hangi xiqqaan san gartee hanga lubbuu qabu jechuudha. Inshallah. Hanga faayidaa qabu. Niyyaan Rabbi haa isaanii godhu. jabduudha. Niyyaan isaanii akka malee jabdu. Akka malee nama gammachiisanii. Maashaallah. Obboleessi keenya Mahammad kunis warra gartee jajjaboo waan kana dhaabbateenii warra deemuu jiruun irraa tokko. Hedduu takka Rabbi umrii isaa dheeressu isaas. Ijoollee teenya taasitti gartee dalagattu. Hedduu takka gartee waa cufaan uummata keenya ijoollee teenya ta asittiin barattus cufaa'u cinaa dhaabbatee gargaaruudhaan waa cufa gartee godhu akka gartee beektaa namni fi kun gizee si dura jiraate. Amma reefu ka gartee ol seenee achi keessaa isin fuudhe san gurbaa gartee warra Shawaati. Warra Shawaati. Nu wayyamee airportii tana gartee uummatni cufti gartee kana salaamtaa kananiifi. Kottaa Oromoo tiyya jedhee ol nu naqee duraan gad nu baasan airportii tana. Nu ol naqanii gartee isinillee barbaada ol seenee jechuudha. Namni fi kun gizee as jiru hedduu takka nama gammachiisa. Akka malee beektaa biyya adda addaa namni kee gizee si dura jiru namni kun silaa gartee bikka deemu dalagachaatuma gartee wal quba qabaachuun hedduu takka barbaachisaadha. Duuba har'aa kan tana gartee insha Allah yoo Rabbi jegaa boru warri naannoo gartee Ugaandaa keessa warri jirtan tokkolleen warri onlinea jirtaniis insha Allah boru sagantaa tanarratti akka nu hirmaattan adaraa adaraa tana nutti dhaami sheekhe live irratti akka gartee. Inshallah wanni dhaamsa goonu yoo jiraate duraanuu bakka nuti deemnu waa nu jalaan haftanii. Akkas. Nutilleen abdii teessanii. Abdii waliiti. Ani aboo hojii hedduu qabna, waa hedduu hojjanna, sagantaa hedduutu tarree qabatee jira. Yaa buleeyso biyya namni keenyalleen hedduu baay'een ta'in dalagaa teenyas asii hiinee yoo isinilleef bu'aa buusuu baanne waa hiikkaan qabu nu dhiisaalleen je'e duuba. Bakka faayidaa buufnurraa deemnee bakka faayidaa buusuu hin dandeenye dhaqullee waa hiikkaan qabu. Jennaa dubbiin waa akkasii mi ufuma keessantu hiikkaa jee barke. Wallaahi egaa insha Allah dhufne egaa amma as jirraa. Rabbi ka kajeellu. Waa hunda dura irkoon teenya Rabbi. Waa hunda dura ka kajeellu Allaha. Takkaa bakka dhaabbannetti nu jalaan hafne Rabbiin keenya. Takkaa nullee qaanyeessine. Hawaasni keenya ka online jirtan durtu duruu durii har'a immoo dubbiin ta duriin adda adda. Ta duriin adda adda dur Oromiyaa bal'oo faa keessa teenyee isinin lallabna. Keeniyaa faa ta qaata amata 50 lakkaawwatuu deemu baqataan intala heerumsiise faa keessa teenyee lallabaa turre. Wanni sun hundi sadoo jechuudha. Waan laaftu jechuudha. Har'a immoo dubbiin akkasii miti. Namtichi ta taphaa taphaa arabu narraa ka'ii jechanii jaartiin kuffiftee humna qabdi walii utaalanii kuffiftee iyyanii gandi dirmate. Ta taphaa taphaa. Arab ta taphaa gandi dhufee isii kuffiftee irra teessu argan arab ta taphaa taphaa narraa ka'ii jechuudha. Taphannaa jechuu fakkeessu uummata. Har'a dubbiin ta duriimi dubbii jabduudha har'a. Nama baqataa masgiida jaaruu deemu, markaza jaaruu deemu sheekh. Takkaa tawakkulaata kaan agarre. Wallaahi nagarreenis. Nutillee garaan nu hollate. Akka malee. Kanuma silaa tawakkulaata qaraasisaa turre. Wallaahi. Garaan xiqqoo nu hollate. Isaa illee ni rifadhe. Wallaahi. Ammoo abadan wanni Daarul Arqam tun Daarul Arqam gandi kuni beeku. Har'a Daarul Arqamii bayan inshaallah. Kennaa Rabbiitiin har'a Daarul Arqam irraa bayan. Har'a mata dureen teenyallee Daarul Arqam jedhu. Daarul Arqam. Markaza nu dura Bilaal jedhan malee silaa Daarul Arqam jennaan. Laakiin garee takka goona ta Daarul Arqam ta masgiida tajaajiltu inshaallah. Akkana kunoo. Har'a Daarul Arqam Umar bin Khattaab fa'aani Daarul Arqam keessaa bahe ummanni sun gaafa dura. Hamzaan Islaamawuun Umar Islaamawuun Daarul Arqam keessaa bahan. Har'a inshaallah Sheekh Alii Jimmaati fi Sheekh Anwaar, Ustaaz Najaash, gareen tuni Sheekh Tamaam gareen tun har'a bakka kana miilaan dhaabbatuudhaan har'a Daarul Arqamii ummanni kun baha jennee Rabbi irraa kajeella insha Allah. Daarul Arqamii irraa bahan jennee kajeella. Warri online jiru gaa har'a sheekotii tanallee bira dhaabbadha. Abdii hawaasni abdate sun akka abdiin sun hin hafne hawaasa kana bira dhaabbannee. Gammachuu takka hawaasa kana gammachuu isaan akeekan san waliin taanee, wajjiin taanee markaza Bilaal bin Rabaa kana, Billoo Roobaa kana. Billoo Roobaa. Ha Billoo Roobaati. Keenya Billoo Roobaati. Ha Billoo Roobaa kana, tokkicha keenya kana markaza isaa kana lafa qabsiisuun har'a warra onlineiti. Share illee godhaa takkaan jenne aniin kun maali? Share godhaa. Share godhaa jechuun har'a moodi jenna har'a. Tap tap ishee. Wallaahi wama jettee hojii ishee har'a. Jabbaanni biyya beekaa takkaa share naa godhaa jenne. Har'a immoo dubbii jabaatee jirti. Har'a share jedhe. Waan ji'an waan hiriyaan isii qabdu irraa namni silaa jedhe. Takka deemu takka Waan deemu. hiriyaa isiitii godhan akka irraa hambifne. Wallaahi. Warra Yugaandaa kana. Waan hiriyaa isiitii gootan irraa hambisinaa Irraa jedhe. hambifne. Intaloo kana akkas jedhe. Akkas jedhanii? Waan hiriyaa isiitii godhan. Irraa hambisinaa. Har'a umaa share irraa kaasa, waan hiriyaa isiitii gootan hunda godhaa har'a insha Allah. Warri online jiru hundi qophaawaa markaza Bilaal jaarree biraa galla insha Allah ta'ala. Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Mee jamaanni biroos gaanu bira jira, Ustaaz Anwaaris jira, gareen wajjin deemnu hedduudha. Gareen tunillee yoo waan jettu faraqaa kennuufi. Inshallah. Duuba wanni jiru beeyta warra alaa kanallee dhaamsi nuti dhaamnuuf beeyta biyyaayis nama fidu jiran. Wanni tun bari ilaa qiyaama isaanuma deemti. Wanni dhaabbatu wanni argee jira barsheeka. Waan dhaabbatu. Waan ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne. Sin dhiifne. Maali jee namtichi raaga dhaqee waa laalchifatee. Abbaa jeen karaa galaalu. Waan ati isiin dhiifne ta isiin sin dhiifne maali? Waan akkasii jira jee bar karaa galaalu jee. Wanni nu dhiisullee hin jirtu. Akkuma isin jettanii bakki tun kaambii leenjiiti. Akkana. Akkuma Naayiroobiin kaambii leenjii taate. Taatetti. Kaambii leenjii tahaati itti leenjifamtu, akka itti maatii guddiftu. Tajaarsaa jaartiin akka itti wal qabatanii jiraatan itti leenjifaman. Tadaa'iin itti leenjifamee koorsii fudhatee achi dabree biyya san dhaqee dawaa ta'u. Bakki akkasii keenya caasaa damee takka ta Naayiroobi irraa taate jechuudha. Taate. Dubbadhaa amma isin. Amma duuba wanni feene warri alaa kun beeyta obboleeyyan isaanii Keeniyaa kootta, Keeniyaa irraa Ugaandaa dhaqaa jedhaniin akkasuma akkasii miti. Eega gartee Keeniyaa irraa biyya Keeniyaa kootta, Keeniyaa irraa kara Ugaandaa kootta eega jedhan, obboleeyyan isaanii kana gartee markaza kana gargaaruun obboleessuma isaatti qaraa, obboleettiitti qaraa, abbaa isaatti qaraa, ayyoo isaatti qaraa. Ganaan dhaabbatu wanni kun. Waan dhaabbatu Waan miti. Kanaadan jirtuun. Akkas maadaama Kanaadaan jirtu. Maadaama kaabaa huna ana bukraa huna jeje Paakistaanii. Paakistaanii hacuucee poolisni qabee darbee guyyaa 15 booda. Maadaama kaabaa huna. يا مجرم يا عفريت من فين جئت جeenje. Maadaama kaabaa huna ana bukraa huna. Wallaahi waan dhugaati. Waan kaabaan as jirtuun ani Anillee boru ani asuma boru jira. asuma jira shurtaa na qabu jikamiin jeje. Maadaama Kanaadaan jirtu. Waan Kanaadan jirtuun Yugaandaa Kampaalaa namni dhabamu. Akkana kunoo tana kunoo. Nama kana yoo har'a mana ittiin jaarre. Ittiin jaarre. Bakka isaan mataa jala qabatan yoo hin goone. Akkana qabxii namni odoo Kampaalaan wanni Kanaadaan dhayne bilchaatee asitti ka hammeenyi itti asheete kun dhaqa. Akkana la. Faayidalleen argatu. Faayidaan argatu. Faayidaan argatu. Haadhaa fi abbaa cinqaa. Kana dubbiin. Amma dargaggeessi hedduutu arran tana na qabanii isin duraan dhufee meen. Bar gammadanii bar darsuma nuti qara'u jiru naan jaan. Wallahi ni gammade gammade. Darsii nuti qara'u jiru jaan akka malee qara'u jiran. Arraan tana duuba gartee madachiin ma isaan rajoonni jechaan san wayita gartee ka isaan silaama qaraatii fa'aa wanni qabanii boo waan biraa qabnaati kaa jedhanii irra shubbisan fa'aa. Irra daansii fa'aa taphatan. Kanaafuu inshaallah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu gargaara bi'iznillah, waan goonu tawakkula gooneetuma gartee itti seenna inshaallah. Hedduu takka galatoomaa warri online irra jirtan, warri gartee peejii sheeka keenyaa irra jirtan, warri peejii tiyyarraas jirtan, hedduu takka gartee Rabbi jecha isin jaalannaa, hedduu takka nu jabaadhaa. Inshaallah yoo Rabbi jee gartee boru gumaata gartee kan cinaa dhaabbattan abdii guddoo qabna akkas inshaallah. Jazaakumullah khairan jazaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan isin jenna. Ma sababa Maamad dhaamsanii qabda. Dhaamsa wallaahi. Mee Har'aa qofaa qaba. Seenas jabeessi afaan waan haasawee. Tole. Achirratti hidhadhu diinaa jabeessi. Ija kan sheekaan qaba. Walii kan mammartee jirta akka qolaa itti deebisi. Haa, warra ajaa'ibaa akka Aboo sheekha. Nama muuxannoo qabu fakkaata immoo. Akka ajaa'ibaa Ajaa'ibaa qaba. keessa. Moobaayil keenya. Alhamdulillah sheekha. Dhufteetumallee na lakkafte. Lakkee kana galtee dhuma jii. Nama jiru tana qaba. Nama jiru tana. Muhammadii kenne amma waraqaa. Ayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Obboleeyyan ka qaawa kanaan addunyaarra sheekan keenya hordofaa jirtan. Alhamdulillah, yeroo jalqabaatiif osuma hawwinu, yeroo hundan dandeenyu jennee osuma sodaannu, sodaa cabsinee hamilee horannee, sheekan keenya itti dhiibannee dirqiidhaan dhugaa isaanis gartee haala biyya keessaa dalagaarra jiran, rakkoo biittiirra jirtu amna addaan hin cinne ta sa'a 24 deemuu jiran tana dadhabne osoo hin jiin biyya tana dhugaadha. Haasawni tokko tokko numa jira, biyya tana namni hin jiruuti. Dheengadda gaa bakka tanaan hin deebisa. Ustaaz Anas Faan nam tokko manatti nafne, namni hundi dhufeeti waliigala ka dhufe nama 20 jette. Insha Allah meen ilaalta gaborummaa kan inni ta'u taa'u. Nuti warri airportii dur jaalla jeenka. Garaagarummaa deebisaa Ustaaz Anas dhugaadha, haga biyya biraallee ga'uu baannu onnee teenyaatu akkas je, tokko manatti nafne ni dhufe, garuu kan dhufe sun nama 20 je akkasi. Dhuga 20llee ammaas taanaan gartee lakkoofsi keenya biyya biraan keenyu ka dura ati beektu sanirra wayyaadha. Inni bara 2018 moo 17 dhufee ture. Gaafa san warraa baluu jennee abooradee 7 guyyuma 2 3 wal bira dhayna. Waa xiqqoo ture dhugaa isaati. Amma garuu heddummaan heddummeenya qofa osoo hin ta'in onneen nu jabaate, onneen nu heddummaate. Akkasitti onnee tanaan nis ni dandeenya jennee itti seenne. Asumaan wanni itti seenne sunis gartee informationiin isinii kennuudhaaf bakki ni batanne jennee itti deemu jirru kun $350,000. Waan akkanaa Ameerikaa qofa dhageessan, Kanadaa. Waa gara biyya miskiina tana keessatti hin dhageenye. Tana garuu ni mirkaneessinaa jennee deemu jirra. Abdiin teenya tokkoffaan Rabbi, achi boodaan ammoo sheekkan keenya kana gartee isinii sababa isaaniitiin, sababa isaan hordoftaniin gara keenyatti gartee nu mil'attan jennee yaanna. Insha Allah boru sagantaan bareedduu akka taatu, sheekkan keenyas dadhabbii irraa ammaan tana nu bira ga'anii waa hedduu keessa dabranii, Naayiroobiittis xiqqishoo kan Naayiroobii irraa dhufees wanni xiqqishoo afaan waa dhudhufee rarrakkisaa turanii. Haa ta'u garuu alhamdulillah amma nu ga'anii isaanummaan nu bira ga'uun nuuf jaarmaya masgiida tokko fudhanna. Akka jaarree fudhanna. Majlisa ni jaarra jenne kana insha Allah mee isin hundinuu hamiluma nu godhaati irra aannaa ni jaarra, bu'uura ganni dhaabnaa. Ugaandatti gartee akkuma sheeynii reefu jechaa turanii waan haftu gartee kanaan booda deemsi ilma namaa hundi keessan marsa marsaa wal fuudhu jirtanii, hundi asuma as yaa'a. Biyyi tun ni beeyta, warri asirra turtanii deemtan nageenya isii, qabbana isii, tasgabbii isiin qabduu fi bilisummaa isiin qabdu baqataadhaaf. Akkamitti akka jiraachaa turtan ni beeytanii, akka feene keessa jiraannee dalagannee jiraachuu jirra. Kanaaf asitti as guuruun keessan eegan oolle nama asii as guurtanii namni karaa jallinaa nama agarsiisa, sheeka maali jettan isarra lakkaawaman jenne akka gaafa qiyaamaa. Nama gamana fiddee namni asii jallina qofarratti hogguu guddate ture. Booda deebi'ee faranjii bira hogguu dhaqe daranuu jallinaan achi keessa hogguu dhaqe. Karaa itti taata sababan ta'ini asitti waan kana gahu nu wajjin gadhaabiiti waan eega duutellee gartee siif hisaabama ajirii si deemtu nu wajji ta'ii siin jenna. Jazakallahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله بينما ربي جرا ከብዛት ጥራት waan jedhamu. ከብዛት ጥራት፣ አሃ። ናም። ከብዛት ጥራት waan jedhamu. Qulqullina irra wayya baay'inarra qulqullina jechuudha. Dhuga. Hawaasni kun xiqqaa miti. Hawaasni waan kana yaadee Itoophiyaa irraa sheekotii harkisee, Keeniyaa irraa harkisee asirratti walii qabu kun waa hawaasa xiqqalleemi. Dubbiin hamileedha. Hajjii raachaati. Humnuma tanaan hajjitaa jennaan dubbiin hamilee jecha raachii. Hamilee. Warra hajjii qubatee bassoo jiifataa jiru bira utaala jaboo garam deemta jennaan aboo hajjiitiin deema jeche. Boo humnuma tanaan moo bar dubbiin ni yaa jeche. Utaalee xiqqoo odoo isaan qanqalloon hidhiin utaalee keessa bu'eetu. Wajji afaan hidhan. Hogguu amma akka dhaqanii sinqii hiikan raachi utaalee ala bu'e. Yoo taphatees. Boo akka biyyennaa boo dubbiin hamilee siin hin jenne jee. Gaafollee gaafa waa hundi dubbatan sanis. Dubbii Ugaandaa wallahi ajaa'iba, hiraata hin qabne hoqorii dhiqatu jechuudha. Inshaallah jarri kuni wahumaaf rabbi jara kana oofa. Wallahi dhuga. Nuti gama keenya maa haftii mishee. Maafti. Maafti. Maaluma baabura ka'e irraa haftee uf qaanyisuun booda. Qaanyisuun. Maaluma nu cinqiltu baaburri kun ka'ee ni garra. Ka'e. Yaabbachuu. Yaabbatuma baabura kaanooti. Sirri. Inshallah yaa buniyya rakkan maana. Yaa bunayya rakkan maana. Nuti amma wanni jennu nu wajji yaabbadha. Akka Nabi Nuuh jee, yaa bunayya rakkan maana. Namoonni hundi tikeenni walii walii gatiin isaa ilaa 100,000tti. Dhugaa. Ilaa riyaala 100tti, ilaa 100,000tti tikeenni walii oli. Maal tikeenni VIP fi kana qabaami ishee business class, economy class qabaami. Namuu tikeeta waan danda'uun haa muratu. Baaburri immoo ka'ee ka Yugaandaa Baaburri kun ka'ee jira. hin dhaabbatu. Hin dhaabbatu. Galanni isaa jannata. Biiznillah. Yaa bunayya arkam ma'anaa jennaan. Akkas. Salaamu alaikum. Alaikum. Sigaa bu'aa akkasi dhukkubseef. Akkas inshallah. Nuti duruu- Walitti deebina Nuti duruu inshallah. dadhabbii irraa Gama keenyaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hin dadhabne sheekan. Inshallah. Maal dadhaba gammachuun? Share godhi. Biyya alaa. Akkas godhi waa. Amma karaa deemaa jira dirree xayyaararraa gara manaa. Gara manaa galu. Gara iddoo Qubsumaa. Qophaa'ee iddoo qubsumaa deemaa jirra. Magaalaa guyyaa laallaa amma halkan gaanii ifa malee umaan agarru. Hawween karaa deemaa jirra. Subhaanallah. 2023n kun Bara ajaa'ibaati. Amnaan eegale sheekha Keeniyaatti, Naayiroobii. Keeniyaatti akkas kunoo. Achitti nutti seenee bara. Achirraa baanee torbaanuma sana Suudii kutee guyyaatti aanu torbaan malate. Dhugaa. Guyyaa sadaffaa immoo san booda sitti deemee guyyaa 20 Riyaad turre. Riyaaditti ajaa'iba garre. Biyya Riyaad. Subhaanallah. Warra Riyaad asumaanuu galatoomaa isiniin jenna. Warri Riyaad. Warri Riyaad. Warri Riyaad. Aboo wanni Maasha. waraabaatuma jira. Waraabu jira sheekh. Abdiin keenya jabduun har'aa warra Riyaadi. Dhugaa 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 dhugaa. Warri Riyaadarraa abdii jabduu isinirraa eegganna. Warri booda gara boodaa ziyaarri isinii bakkitii ziyaaraa ajaa'ibaa itti agarrilleen isinii har'a warra Yugaandaa kana akka harka mirgaa taatanii bira dhaabbattan. Akkana afooshaan teenya hedduun sun Akkas. Waldaya ona jaarsoo bar dubbii jabaa jira sheekha. Haya. Waldaya ona jaarsoo, waldaya tokkummaa oborraa, waldaya tokkummaa noolee, Hai. Waldaya Kana cufaa jira? 12 alaa, waldaya carcar, waldaya humbanna. Haa. Tokko namni isinis keessatti of barbaada kana keessaa tokko. Kana keessaa Keessanii tokko. keessaa dhabamu. Hundabamu, 12 alaasan. 12 alaa jira, ona jaarsoo jira, ona oborraa jira, ona carcarii jira, humbannaa jira. Bar dubbii ajaa'ibaa sheekh. Wallahi maasha. Waldayni kun hundi istiraahaa halkan tokkotti riyaala 10,000 halkan tokkotti. Maal jechuu keeti halkan tokko 10,000 ta kafal jiru. Nyaata malee beeku, nyaata dhugaatii malee addaraashuma galmuma muhaadaraa. Waldayuma addaa jira kam? Wanta akka dhageenye. Waldayni sun hundi na dhagayaa bakka jirtanii. Warri manfu'aa, waa manfu'aa. Manfu'a maal sheeka, manfu'a qaata afuufamtee kutte jeera. Hawaasni akki jee guyyaa sheekh Amiin yoo galle ni galla jeetu boona. Warri iqaamaa hin qabne. Haya. Har'a sheekh Amiinuma yoo nu galcha wajji galla jedhu. Hundi wal gahii dhufu. Hayyee. Minuma haa galchanii jedhanii. Torbaan san qabaan Riyaad keessaa dhabamte jechuudha. Qabuma wanni jedhu Hin jirtu. Hin jirtu qabaanuu. Kan namni magaalaa ganna Dubbiin ambaasirraa eegaltee ilaa hawaasaa deemte. Hawaasni Riyaad qaceelloo dhaggeeffadhaa har'a gaa waan guddoo isin hawaasni Riyaad insha Allahu ta'ala Warri Riyaad. Hawaasni an boodarra biraa deeme ka warra Riyaadi hawaasa jiidhaadha isheen. Namni baqataa jeen laalaame hawaasa waraqaa takka harkaa hin qabne isheen iqaamaanuu harka dulloomte. Walda jara kana ka bakka muhaada. Yaa sheekhi warri Riyaad wanni isaan warri Suudii kun masgiidaas ijaaruun bari Mee warra kana mee dubbadhu, warra kana qajeello beeku. Warri kun warra qajeelotti hin beeku. Ee wallahi. Warri kun warra gartee ajaa'ibaati hedduu takka gartee Rabbi umrii isaan haa dheeressu. Wallahi. Wallahi yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Warra Riyaad boo hedduu takka nu gammachiisan. Wallahi. Ni gammanne akka malee. Ani waan akkasii arkee hin beeku. Kabaja Riyaaduma keessa. Dhaytu keessuma uf garta gaa numa sumaan laallata gabaabduutti. Nuti hundi keenya ta'ee Haya. silaatis hundinuu akkasuma Dhugaa. Afaan tokko ta'ee hawaasni sun. Amma namni hogga waldaya ona jaarsoo, waldaya oborraa, 12n alaa, humbanna hogga jiran waan adda addaa isinif fakkaataami? Dhugaa. Adda addaami. Sirri. Tokko walitti. Masha Allah. Halkan Gubbaarra tokko. hunda wajji naannoidha jara kana. Abbaan qopheessu immoo abbummaan kan qopheessu humbanna haa ta'u malee warri waan kanarra addaraashni xarafarra ilaa xarafatti bakki gattaa addababee namni akka qara akka dhaabbatu. Addaraashni galmi qasraa Feysal jedhanii sheekha. Way waan bar waan Araba malee namni aruuzatti hin goone. Haya, achi Oromoon guutanii. akkuma achitti godhamtee bara muhaadaraan. Wallahi hedduu takka nama. Dubbii warra Riyaadan duraan haasofne waliin hadiisi baqiyya. Odoon gattaa'ee irraan haasawini amalli kiyyan akka hiruu abbaa boora kutee.